baala giseen jedhaman afaan oromoo waan an dubbadhuuf qof bakkuma deemetti baala giseen jedhama. Amma kaleessa akkaraayin ko beetel leqqee uxalliinan እንደ ምን አደረኩ እና አይ ማታ ማታ ገርማሞታላ ግርግሪዲስ ኦሮሞ ግርግሪዲስ ኦሮሞ ስክሪኒ ቀጠቀጥ ታብታብ ቆዳ ምናምን ትላለህ እንቅልፍ ከለከልክ ቤቴን ለቀህ ውጣልኝ። አኒበር ለውጢ ከነራ መቃ ቆፈነ ተረፈ ፎና መቃ ቆፈነ ተረፈ ለውጢ ከነራ እሻ መክራመናና በርባዳ Kiramana barbaad kuno waamicha keenya boolee dhufanii asaambusaa nyaacha Finfinneef qabsaan dhagaanii artistiin keenya jaalatamaa beekamaa foonaadha ko hirbaa gaanfur akkam ture qabsoon asaambusaa ismaal taate akka asaambusaan keessa baheetu foonaadha mangaa kana jalli garmaan nyaachaa ture ammoo Machine gadi qabadeen boqqolloo nyaachuu eegale. Kanaafuu koottaa boolee koottaa. Qabsoon asaambusaa qal'aalee miti ilaala. Mangaagaan keenya cabaadha qabsaa jira. Oromoof jecha. Koottaa. Tiriidantii. Raachuu tiriidantii Oromoo yeroon jedhu ijoolleen baay'ee raachuu maastikaa Oromoo jechaan jiratti fakkaata. Tiriidantiin maastikaa miti. Tiriidantiin waraana Ingilizoonni dhaloota Kiristoosiin dura waraana ittiin waraannatina tiriidantii jedhama. Waraanni isaa akkami akkas xoorii sadii qaba. Xoorii lama sadii qaba akkasitti ta'e mayaajaa qaba. Ingilizoonni tiriidantii sanaanidha diinatti waraannatee jiru. Ani raachuu tiriidantii Oromoo yeroon jedhu raachuu yaxoor masaaraa Oromoo jechaan jira. Oromoon gaafa lola qaba. Oromoon gaafa girrigirriin itti baay'ate anaanidha diina waraannataa jechuudha. Raachuu tiriidantii Oromoo yeroon jedhu raachuu maastikaa Oromoo jechaan jirami. Raachuu tiriidantii yaxoor masaaraa Oromoo. Jechuukooti kanaafidha baay'ee abaayee warri Ingiliizi yaa abaayee abuuko tiriidantiidhaan waraannu jedhame.